mootummaan dandeettii hoggansa dubartoota cimsuuf tattaaffiin eegalee cimee kan itti fufu ta'uu pireezidaantiin federii Saahilewarq Zawudeen himan. Muummeen ministeera federii Dr. Abiy Ahmed pireezidaantii Ijiptii Abdul Fattaah Al-Sisii waliin mari'atan. Ixaana muummeen ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin ministeera dhimma alaa Sumaaliyaa Abshiir Omar Jamaa waliin mari'atan. Giifti duree zinnaash taayyaachoon magaalaa Harariitti warshaa daakuu fi daabboo torbaffaa eebbisiisan. Komishiniin poolisii Oromiyaa humna addaa duraanii poolisii idileetiin makaman leenjisaa ture eebbisiise.